Addeessaa godha bakkee qalamee yaabdee buutee harca'eera ijjisa. Goota gaatiraan dhalche dhugaaf falmatee du'e lafaa ka'e firrisa. Ilaamee yaabba buukoo ilaamee dagaadoone kan Oromoon jaallatu dhugaaf falmattee duute lubbuun keessa jennatu. Karaa ati akeektee sanyiin geedduma jira alagaan alaguma anumatu walii fira kan dhugaaf wareegame saba isaatu jaallata kan akka Jamaal Jimaattu maaltu yaadata. Jetti qeerroon jimmaa koo keessaa warri gaatira adamsituu diina ishee qulqulluun daafira. Maal gara laafettii koo biyya gootaan hundooftee karaa gootni akeeke oromummaan urgoofte. Yoon ejjadhe nan gufaa bottiin koo mucucaata. Yoon ejjadhe nan gufaa bottiin koo mucucaata. Bilisummaan hin dhufaa tokkummaa nu gaafata. Gaaf tokkoofni argina bilisummaa darraanu maaliif kutaa wal qoodne waliif taane masaanu. Ilmaan machaaftuu lamaa kan bu'uuranaaf bareentoo dhiiga kootiin jaalladha ammaanan barreeyatoo raayyaaf raayituu marsee hundinuu dhiiga tokko hin gammadu du'a kee hin gammadin du'a koo. Yommuu ati rukutamtuu anaan asiin haguma abidda achiisi gubuus homadaan keessna dhukkuba. Anu tabbaa biyyaa taane dudduubbatti dhiibamna maaliif tokkummaa dhabne heduunee itti sirbamna. Goota shawaadhaa qabnu qalloo keessi migiraa kana seenurraa nyaatte ammallee lubbuun jira. Maalan dubbadhaa miti yartuu guddaa xinneessee ammallee nuuf dabali haati Hacaaluu deesse. Duuta Hacaaluu nu gubee goota hundarraa addaa ammallee nuuf fayyine Oromoon hundi madaa.